Nagaa Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota chaanaalii Dibooraa kan jedhu yuutuubii kun, nagaa keessan jirtu? Oduu durii wayiin isinii qabadhee dhufe. Oduu durii kana dhaggeeffadhaa, barumsa irraa barattu. Asumaan immoo warri mana kanaaf maatiin ta'inii maatii naa taayii isiniin jechuun jaalladha, warra afaan kana dhageessanii። ሌላም በአማርኛም የምትሰሙ ቤተሰብ ሁኑልኝ ብዬ በትህትና ጠይቃችኋለሁ። ተረት ተረት የዱሮ ወሬ ሊያወራችሁ ነው ዛሬ። Akkas ture, dur dur jedhanii jaartii tokkotu jira. Jaartiin kunis mucaa tokko qabdi. Abbaan mana irraa boqote jechuudha. Mucaa tokko wajjiniin galtee qabeenya qabdi. Baay'ee qabeenya qabdi. Horii hedduu qabdi. Ishiidhumaaf mucaa ishiiti. Maatii biraas hin qabdu. Achi mucaan kun ofuma isaatiif tikseedha. Horii san ofumaaf tiksaa. Yaa dur hin beektu, tiksee biraan barbaadan, daa'imuma ofii teeksisu. Ofuma isaatiif tiksaa fi mucaan baay'ee garraamii fi baay'ee gara laafummaa qajeelina qaba. Jaartittiin xiqqoo quufni xuxxuqe tibiitanyaa wayiiti. Mucaan kun horii kana tiksee tiksee galaa, lafa horii tiksu sanittis immoo hiriyaadhaan dubara wayiitiin wal baranii achitti wajjiniin tiksaa oolu. Yaa dubarri sun lagatu jidduu isaanii jira. Walitti ce'uu hin danda'anii, iddoo tokkotti dhufanii wal arguu hin danda'ani. Lagdi baay'ee guddaa fi bahaar kan jedhamu walitti ce'uu kan hin dandeenyetu jira. Gamaaf gamas dhaabbataniituma walitti haasa'uu, bakka asumaaf achee walitti lallabuu malee wal biran ga'anii, guyya guyyaan horii isaa eegfatee galaa. Jaartittiin kun hoggaa inni galu haati isaa kuni eechoo raasti. Yeroo eechoo raastu, yeroo hundumayyuu eechoo yeroo raastu, "Yaa Waaqayyo, sababa raasaa sababa jalaa nan baasinoo," jetteedhan. Eechoo raasaa raasa harkaa quufni nama tokko tokko waan godhu wallaalchisaa. "Yaa Waaqayyo, sababa raasaa sababa jalaa nan baasinoo," jetteedhan jaartiin. Innaa mucaan kun immoo waan ishiin jettu kana dhaggeeffatee dinqisiifatee, "Maaf akkas jetta ammaa?" jennaan, "Dhiis, akkana jedhi," jettiin. "An akkas hin jedhu, an akkana hin jedha," jedheet, "Jaartiin keenya sababa raasti, sababa jalaa nu baasiyoo," jedhedha mucaan. Innaa mucaan yeroo hunda faallaa ishii waan qajeelaa jedha. Ishiin oduma akkas jettu, irra deddeebitee oduma jettu, hoggaa mucaan kun galee akkasitti, gaaf tokko yeroo mucaan alaa dhufu ishiin duuteerti. Innaa oduu akkasitti eechoo raastee, "Sababa jalaa nan baasin," jettee eechoo raasaa jirtu, hojii Waaqayyoo. Innaa eechoo san keessaa bofa ta'ee, hoggaa aannan walitti areera walitti qabdee dhadhaan keessaa fuudha jettee eechoo hiiktuu, eechoo san keessa bofti ba'ee ishii qannoo jedhee, ishiin hin duute, jaartiin duute, mucaan awwaalletee kophaa isaatti hafe. Innaa mucaan kun kophaatti hafee, micoon immoo maasho jedhamti, laga gamatti kan wal baran sun jechuudha. Horii eeddi. Ishiidhaan wal baranii, bakka oduma akkasitti jiranuu ishii wajjiniin badaa walitti waadaa walii galu, qaamaan wal bira dhufuu baataniyyuu hawwii isaanii tokko, wal fuunaan isa malee fuudhuu, ishiinis si malee ittiin heerumuu jettiin. Osoo akkasuma jedhanuu jedhanuu guddatanii garuu walitti dhufuu hin danda'an. Osuma kanaan jiranuu akka carraa micoon sunis heerumaaf geessee, innis fuudhaaf ga'ee, kophaa isaa galaa, qabeenyi bashiidha. Baay'eetti itti qabeenya qabaa. Amma mucayyittiin heerumaaf geessee kadhatamtee warri kennan. Dur immoo yaa oduu dhaga'uu dandeessu, mana bulanii fuudhanii too galu bariisaa jechuudha. Kadhatamtee dhaga'ee, akka carraa mucayyittiin inni guyyaa san inni dhageenye ittiin himne, kadhatamuu ishii ittiin himne, isaan ka gaafuma heerumtu san hambisanii, boromtii akka ana heerumtu ishii hambisanii, maal taate tafte jedhee, no isatu hafe, gaafa itti dhaamma, harruma bichaa horii egaa handhumaati jettee warra ishii hayyamsiistee, gaafa horii eeguu deemtu inni hin bobbaasne, gaafas horii san qe'ee oole. Waan gootu dhabdee, ergaa itti himachuu dhabdee, jara wayiitu deematoo jira. Jaratu kara isaa san, kara laga inni, kara mana inni jiru san gama isaarraa nama sadi ta'anii too adeematoo jiru. Kazzaan yaa ishiin immoo achi gama san dhaabatteetti lallabdi, yaa jara baar gama deemtanii, inni duubaa naa dhaabbadhu, inni duraa naa dhaabbadhu, inni jidduu naa caqasi, inni dhumaa naa dhaga'i jetti. Isaan dhaabatanii dhaggeeffatan. Maqaan isaa immoo Goondeedha. Akka jettanii Goondeedhaan borumti heerumti kaa. Goonde maqaa akka jettanii Goondeedhaan ollaqaan koo bargalgalaa, fuudhaan koo iftaan ganamaa, dhakaa waqarruu waliin agarruu naa jedhi Goonde ni meettiin jedhan. Inni jarri sun ergaa dabarfatte kaa, xalayaan hin jiru, bilbilli hin jiru yeroo sanii. Innaa isaan Goondicha iyyaafatanii too itti himanii fi inni aaree bakka waan godhu dhabee akka boruu galgalaa ola seenaniit barii iftaanii fudhatanii bahu jechuudha. Innaa bakka inni jeeqamee bariisaa ka'ee farda hidhatee, farda qaba, farda isaatti meeshaa isaa naqateet uffata bututtuu qabateet deeme, laga Baarsan bira ga'e farda isaatiin. Achiin ga'ee laga Baarsan bira ga'ee, "Yaa Bahaar," jedheedhaan, "yoo naayyotti maqe, yoo naabbotti maqe naan banamin, yookaan naaf baname," jedhee kadhateedhaan. Akkuma sagalee Waaqayyoo keessatti illee, wangeela keessatti Museetti Waaqayyo ulee kennee saba Israa'eliif Museen galaanicha akka addaan hiramu godhe san, mucaan kun abbaatti haadhatti hin maqne. Innaa naan banamin jedheeni lagichi walal jennaan banamee fi hin dhaabate addaan citee amma inni ce'utti. Achiin deeme mucaan sun, mana warra ishii bira odoo hin gahin mana ollaa biraatti goreet, farda naa bulchaa sargiin dhaqa jedheet, uffata bututtuu kaawwateet, uffata hiyyeessa fakkaachuudhaaf jechuudha. Uffata isaa isa gaarii gilaasha fardaa jala godhateet, farda isaa achi godhateet kadhataa fakkaateetoo dhaqa mana mucoosan. Yoo dhaqu ishiin moshoramtee jirti, kophaatti akka ammaa miizee minaaminni hin jiru. Inni naqee gaafa kadhataa jedhaniitu maqaa isaanii sirbuun dhuguun nyaatu akka maleedha, namni quba isa qabu hin jiru. Suutuma jedhee qoqqoosaa, mee mushurraan argaan kennaa fi olla dabarsaa jechaa, silaa hiyyeessa jedhanii namni quba isa qabu hin jiru. Inni suuta jedhee ol seenee micooka Dinqa kan jedhamu goronnoo wayii keessatti moshoramtee kooma ishee teecha jechuudha. Kaamma abbaan manaa sun fudhatee bahutti. Innaa suuta jedhee too dhaqe. Gaafa dhaquu, akka ana Goondeedha. Inni akkamitti dhufte? Akkas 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 jedheen dhufe. Innaa ammoo akkamitti baan? Kootta akkasaa goon. Ishee akkam goon? Ati uffata koo ciccitaa kana uffadhuutii anuma se'uu ati bahi. Atoo akkam taata? Ani immoo si fakkaadhe moshoramee asuma taa'a jedhaan. Booda akkam ta'a, isa dhuma isaa ilaaltaa warra akkasii akkasiitti farda koo hidhadhee ati achitti deemitii na eegi jedhaan. Innaa micoonis gammaddee, silaa wal barbaaduu akkas uffata wal jijjiiranii inni achitti mushurraa bakka bu'ee taa'e. Gaafa taa'u jarri silaa mushurraadhuma jedhanii dukkana kaa barii fudhatanii toosinii galu. Gaafa galanuu, yeroo isaan mana isaaniitti galanuu, bakka isaa sun mana fudhatee gale kaa mushurraa sila hin ilaalan kaa, warri beektan jiraachuu danda'u dandeessuu, irraa fuudha, fuularraa moshoramteet abbaan manaa amma bira ga'eedhutti fuularraa fudhattu omtuun arguu. Inni akkasumatti sinii galee fudhatanii too galanii, gaafa dukkanaa'ee micoof mucaan haarafan minaamina jedhanii jedhan gixxim jedhee soo dida. Gaafa humna caala kaa, dhiira waan ta'eefuu ittiin gaafa atakaru, gaafa ittiin mormii guddaa dhiyeessu baay'ee hin beektu, namoonni kaan ayina xilaa isa jedhan jedhaniit qeesii waamu. Gaafa qeesii waamanii fi ayina xilaa jedhanii too bakka qeesii waamuu. Yoo qeesii waaman waaqumati isa gargaara kaa, waan inni garaa qulqulluu waan jiruuf, qeesii waamanii too jedhanii ayina xilaadha akka mucaan bira hin geenye dhorkeedhanii qeesii itti waamanii, gaafa qeesii itti waamanii qeesichis ka qeesii jallataa wayiiti. Innaa tole kottaa jedhee, ishi tolla dabarsaa jedhee, akki gootanii jedhee, ishi hundi keessan gadi yaa'aa, yoo iyyites yoo maal jettes namni tokko barri hankwaakkwaatanii ta'u olina seeninaa. Sin cal jedhaatuma ara alumaa kiraara izoo jedhaa waaqa kadhadhaa jedhaan qeesichi. Innaa toleedhanii uummanni immoo garraamummaadhaan isaan wannuma qeesiin jedhe gochuudhaaf toleedhanii gadi ba'anii barrii cufanii, natsalliyaa tsalotii godhe seexanarraa baasaa, isaan booda mucaan bira ga'a jedhee isaan alumaa. Amma qeesichi waan biraa yaade, ofiisaatiif dubara jedhee waan biraa gaafa yaadu sun shaffanatee jira. Ittiin taaggalee qeesichi achi yoo qaxaqqaxiin seentan jedheen ka duraa akeekkachiisa kenneefira. Oli na seentan oshiin iyyites sinalumaa kiraara izoo jettu malee jedhaan. Jedheen dura akeekkachiise. Jarri seexanuma jedhaniiti ishiin achi amma qeesichi bare akka dhiira ta'e bare. Ara namichi xiiraa na ajjeese, ara namichi xiiraa na ajjeese jedhan qeesin mana keessaa. Ittiin taaggaleen. Isaan alaa kanan dhagaanii kiraara izoo jedhumman. Innaa booddee qeesicha laaffisee akka inni hin dubbanne godhee mucichi jechuudha. Uffata qeesii uffateet assaasan itti uffiseet deemaa seenaa micoossinii fayyitee jedhee qeesii fakkaatee jararra gad bayee bayeen. Jarri kaa qeesii dhuma jedhaniit inni goggateetoo bayee bakka mushurraassaa jirtu micoo dura bakka farda itti hidhate san kaawwate achii deemee inni farda isaa fudhe. Jarri ol seenanoo qeesiin laafee ciisa. Namichi dhiira na ajjeese isiniin jechaa ture min seennaan situ dura ol hin seeninaa alumaa kadhannaa godhaa naan jettan malee jedheenii akkasitti inni mana farda isaatiin deemee micoo isaa fudhatee ammas laga bahaar san bira yeroo ga'u, yaa bahaar, yoo naabbotti maqi, yoo naayyotti maqi, naan banamin yookiin naaf banami jedhee lagichi ammas walal jedhee banameef. Inni gaafa micoo isaa fudhatee gamaan ce'u lagichi walitti deebi'e. Maatiin sun isa duuba gaafa kaatan eechaan lagdi walitti deebi'ee ce'uu hin danda'an. Inni akkasitti ishiin gama ceete, yaa warra koo, lagatti hin dhuminaa, deebi'aa, ana bahaartu na ceesise, lagatti hin dhuminaa, deebi'aa, ani galeera jettee isaan wal fudhatanii wal wajjin jiruu isaanii jiraatanii. Kanarraa maal hubanna, obboloota kooyi? Qajeelummaa hojjechuu, waan gaarii hojjechuu. Gaafa waan gaarii hojjenne wanti hin ta'u jedhame namaaf ta'a. Mucaan sun waan gaarii waan hojjetaniif kaleessa waan gaarii hoggaa akka hoossaa sababa irraa isa jettuun sababa jalaa nu baasi waan jedheef waan isaa sababa jalaa isa baasee haadha manaasaa fudhatee jiraate. Kanas siniin jedha. Hanga dhumaatti dhaggeeffadhaayi.